Hai, nagaa jirtu fayyaa keessanii. Ani nagaa kana ibsamu nagaan ayyaanni araarri waaqayyoo bakka jirtan isiniif haa baay'atu jedha. Ani maqaan kiyya Waaqessaa Qanaa Abdiisaan jedhama. Chaanalii kanaan yeroo kanatti gara keessan dhufuudhaaf qophii irra jira jechuudha. Wantoota chaanalii kana keessatti qabadhee gara keessan dhufu ergoon tokko tokko akka armaan gadiitti isiniif ibsa. Tokkoffaan ergoota yeroo macaafa qulqulluu keessaa kan natti mul'atan yookiis immoo kan jireenya keessa bulan laphee qorra kan ta'an ergaa yeroo qabadhee gara keessan dhufa. Kan biraa immoo faarfannaa faarfattoota hedduudhaan faarfataman laayiriksiidhaan isiniif qopheessuudhaan, laayiriksii jechuun barreeffamaan isiniif qopheessuudhaan isin biraan ga'uudha. Inni kan biraa gaafa waaqayyo gooftaan yeroo nuuf kenna jedhamu qo'annaa macaafa qulqulluu kutaa macaafa qulqulluu gaggabaabate irratti isiniif qopheessuudhaa fi hawwaaf abdii guddaadhaan kanaan gara keessan dhufaan jira. Inni kan biraa chaanaliin kun maqaan isaa akkuma isin gara gaditti ilaaltan ilmaan mootummaa jedha. Ilmaan mootummaa kan jedhu kun akkuma kan calluma jedhee jecha iddoo fe'ee fudhatametu hin taane kitaaba beekamaa kitaaba hundumaarra caalu sana macaafa qulqulluu keessaa fudhatame wangeela Maatiyos boqonnaa 13:38 irratti kan argannu waa'ee fakkeenya inkirdaadaatiin qabee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan barsiisan jechuudha. Isarraa kan fudhatan ilmaan mootummaa kan jedhu keessaa arganna. Inkirdaadni ilmaan seexanaa yommuu ta'u yookiis inkirdaadni ilmaan seexanaa yommuu ta'u sanyiin gaariin lafa qotiisa sanatti faca'e immoo ilmaan mootummaa. Isinis ilmaan mootummaati. Sababiin isaa sagalee waaqayyoo isa jiraataa ta'an waan liqeeffamtaniif sagalee waaqayyoo isa jiraataa maasii keessatti waan faca'eef isinis sanyii isa jiraataa ilmaan waaqayyoo jedhamtanii waamamtu. Kanaafuu subscribe, like, share gochuudhaan ilmaan mootummaa jedhamu akkasiin miseensa taatanii ergaa yeroo yeroodhaan isiniif dhufu kan daayirektiidhaan yookiis kallattiidhaan akkasiin argattan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Baay'een isin jaalladha. Nagaan naaf turaa.